Mana hidhaa keessatti mee isin bakka jirtan kanatti baadiyyaa cimminni lafa lafaan jalaa jala jirtan takkitti rabbii keessan jala harka qabadhaati mee harka keessan ol fuudha. Yaa Rabbi hin dandeetta Khaaliq al-Khalqi yaa Rabbi ijoollee san yaa Rabbi achi nuu baas. Yaa Rabbi ijoollee mana hidhaa Saudi Arabiyaa jirtu san yaa Rabbi nuu baas. Yaa Rabbi hin dandeetta ijoolleen suni miidhamte Rabbii kiyya hoo Rabbii nabiyyanaa Yuusufiin mana hidhaa keessaa baafte hoo yaa Rabbi hin dandeetta ijoollee san daddafi yaa Rabbi nuu baas. Yaa Rabbi hin dandeetta daddafi achi nuu baas. Haadha abbaan jaraa hirriba dhaban obboleeyyan jaraa hirriba dhaban ijoollee san keessa manguddoo waggaa 50 60tu jira. Ka maatii qabu inni waggaa 2 3 mana hidhaa san keessatti hidhamee asii maatiin isaa maal nyaata? Ijoolleen isaa maal nyaatti? Maal uffatti? Cinqaa guddatu jira. Mana hidhaa keessatti sammuun illee achitti hidhamte. Rabbi kiyya wa rahmata keeti yaa Rabbi nu dhaqqabi. Yaa Rabbi nu dhaqqabi. Yaa Rabbi nu dhaqqabi. Yaa Rabbi nu dhaqqabi. Dubartii mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti daa'ima wajjin achi keessatti hidhamtee daa'ima waan nyaachiftu waan obaaftu qabdeetiin daa'imni achi keessatti irraa kara ganda akhiraa dabartetu ciisa. Yaa Rabbi hin dandeetta hawaasa keenya ka biyya alaa jiru kana yaa Rabbi nutis. Yaa Rabbi nutis. Yaa Rabbi nutis. Wallaahi billaahi cinqaa ijoolleen mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessa jirtu osoo quba qabaatee namni guyyaa tokko nyaatee dhugee kolfee hin bulu. An achi ture ji'a 2 hin geenye haga dhufee waan mana hidhaa Saudi Arabiyaa san keessa jiru. Wanni nyaattu hin jiru. Wanni dhugdu hin jiru. Akka ati hin duune akka hin jiraanne khubzii xiqqoo wayii qixxaa xiqqoo wayii sitti kennanii mukayyama waan jedhantu jira kana sitti bananii kana wayita sitti banan beelli sitti buuti waan nyaattu hin qabdu waan dhugdu hin qabdu nama beelarraa saamunaa nyaatetu jira. Allahu Wallahi nama beelarraa saamunaa nyaatetu jira. Rabbii keessan jala harka qabadha yaa Rabbi achi nu baas. Yaa Rabbi achi nu baas. Yaa Rabbi ijoollee mana hidhaa jirtu yaa Rabbi nu baas. Nama hidhame marumayyuu Rabbi kiyya waan beekta yaa Rabbi hidhaa baas. Nama miidhaan balleessaa takka malee mana hidhaatti darbameetiin hin jedhe Rabbi hin beekta yaa Rabbi nu baas. Yaa Rabbi nu baas. Yaa Rabbi nu baas. Yaa Rabbi nu baas. Yaadannaani bakka akkanaa kanatti du'aa'iin hin awwaatamti. Khayriif walitti qabamne waan khayriitu walitti nu qabe ammallee masjida Rabbii keessatti walitti qabamne jennaan ijoollee sana mootuu yaadanne halkanii guyyaa nu dagatiin jedhanii dubbatan. Halkanii guyyaa achi bilbilan dhumne jedhan. Haadha abbaa mee namni hinya ofii ilma ofii asuma yoo baale jedhanii bara haati mootuu rafteen bultu. San bakka fira wahii achi hin qabnetti Rabbii tokkicha malee achitti hidha.